Kabaf kibba bahaf lita gutumma addunya arra kanjirtan kabajamu jallatamu daggeefatu ta keenya nagaan waaqayyo bakka jirtan itti hunduma keessaniif abaayyatu. Guddaa qabna gara Asefa Melka Wakjira tennis in deebisa baga nagaan nuuf ta'e Asefa hunduma keessan bakka jirtanitti nagaa waaqayyoo isin gaafadha akkam jirtu fayyaa keessaniyo kuni Asefa Melka Wakjiraati namoonni tokko tokko Facebook irratti yookiin YouTube irratti yeroo faarfannaa upload godhu yookiin Facebook irratti yeroo waa barreessu na beektu ta'a kaan keessan immoo nan beektanii baratama nama chafa kulkulluti bi American jira carra kan argachu kotti guddan gammada sagale waqayyo sini wajini nirmachu fi sini jini astargam ko fechoda anabira amma gara alkan walakkada garu sagale waqayyo yero gaba bada foli wajini nirmannetu anilarafa sini mo guya kesan kan fudatani waqayyo waqesa waqayyo ndage fatawal tochoda Sagale waaqayyo keessa guyyaa irratti kan nuun olijiniin akka nuun ilaallu faanni fo'adhe seera uumamaa boqonnaa 16 keessa isa jirudha. Innis seenaa aggaarii hojjettuu Saaraa fi hojjettuu Abrahaam jechuudha. Mee boqonnaa 16 seera uumamaa boqonnaa 16 lakkoofsa 7 kaaseen dubbisa. Seenaasaa akkasumatti irra deebi'een dubbadha sababiin ta'ee fi xinnooma isheen dubbisa akkasitii galuuf. Seera uumamaa boqonnaa 16 lakkoofsa 7 kaase ergamaan waaqayyoos lafa onaa keessatti burqaa bishaanii biratti aggaariin in arge burqaan bishaanii sunis karaa shuur dhaqu gubbaa ture ergamichis aggaariin yaa aggaar hojjettu saaraayi eessaa dhuftee amma immoo isa dhaqaa jirtaa jedhe isheenis ani saaraayi giiftii koo jalaa baqachaan jira jette ergamaa waaqayyo immoo deebisee isheedhaan deebi'ii giiftii keetiif galii gadoof deebisii harka ishee jala bulii jedhe ergamaa waaqayyootti fufee waaqayyo ani sanyii kee guddaa nan baay'isaa bal'ina baay'ina isaa irraa kan ka'e namni danda'e isa lakkaa'u siin jedha mee waaqayyoon kadhanname yaa waaqayyo gooftaa si galateeffanna yeroo kana waan nuuf laatteef galan siifa ta'u ulfinni siifa ta'u oqubaan siifa ta'u ati waaqayyoodha ati guddaadha ati abbaa ergaati ati abbaa dubbiiti dubbii kan dubbatu ergaa kan namaa ergu kan nama jajjabeessu si'i kanaaf yeroo kana sagalee kee nu ergi hafuura kee qulqulluu sa nu barsiisu gara keenyatti ergi obboloota koo eebbisi anaan eebbisi yeroo nuun qabnu nuuf eebbisi maqaa ilma kee gooftaa keenya yesuus kiristoosiin ameen kana irratti dubbadhu waa'ee aggaari jechuudha aggaariin waa'ee ishee beektu eeyyaadha aggaar kun hojjettuu saaraa turte saaraa fi abrahaamiin beektu abrahaamiin waaqayyootu biyya inni jiraatu keessaa isa baase sin eebbisaa itti biyya kee keessaa ba'i ittiin jedhe yeroo warra abrahaamiif hojjetan keessaa yookiin immoo mana abrahaam keessa hojjetan keessaa aggaar kun hojjettu ishee tokkodha tarii hojjettoonni baay'ee mana sana keessa jiraachuu maloleen yaadaga kun isheen garuu hojjettu tokkodha maqaan ishee caqafameera. Saaraaf hojjetaa turte garuu saaraan yeroo ishee mucaa godhachuu dadhabde fuuteetu hojjettu ishee kana abrahaamiif laatte abrahaamiin akka ishee bira ga'u akka ishee wajjin ciisu ta'ee wajjin ciisee isa booda ulfoofte mucaa godhatte gaafa isheen ulfoofte mucaa godhatte jettu saaraan immoo deebiftee naaftechuudha. Na ergamuu diddee akkan barbaadetti ciqilee koorra kaadhee ergachuu olii gadajee jechuu hin dandeenye kanaaf iyyuu mana kanaa baasii situ mana kana jeeqaa jira jetteetu abrahaamitti dubbatte jechuudha argitanii yeroo tokko tokko jireenya keenya keessatti waan tokko hin barbaannaa nuufa ta'u jennee gaafannaa yookiin nama gaafannaa yookiin waaqayyoon gaafannaa wanti sun gaafanni dhufee jireenya keenya keessatti ta'ummoo nuquuqa gaafanni nuquuqummoo yaa waaqayyoon irraa kaasii kanaa yookiin immoo nama kan biraajinii wal lolla jechuudha.
Pakenya fi family ke satti wa to ko barbaddu ki wa to ko kadattu wa wanti sunin ta isabo demo wanta sanammo qabaza yero wallallu mo debi fine gungum ne choda addenatti thola kam fode adamana adamanum ma shedi se ukin utuma adamana ta jirtu ojettu kana kana abraham ifkenne sara da bo demo abrahamin komatte choda abraham mal jede kuno fule ke rejirti wal ma she wan ma barbadde go ditin jere nani kashe mana baate dem tu godani boda gara lafa onaatti baate jechuda mataduren dubbi koti jireenya lafa onaa kan jedu da jireenya lafa onaa barren land desert jechuda lafa onaa anille lafa onaa kana yukini mo biya desert ite ke sabaye jiraade sin beku cases experiences baaye hin kabu garu ijoolleen gara biyya arabaa kana jirtanii lafti onaan yookiin immoo biyyi lafti gogaan qilleensa gogaa qabu maal akka ni fakkaatu lafti mukii baay'een irra hin jirre maal akka fakkaatu hin argitu dheeyyaadha ani gara biyya arabaa dhaqee hin beeku garuu yeroo dhuman tilmaamu lafti biyya sanaa gara caalu gogaa wayinatti fakkaata maaliif biyyoonni zayitii qaban kun gaazii qaban kun biyyuma akkasitti sobiteef jechuudha. Mee jireenya lafa onaa seedu kanaa soof nagaa aggaar kun lafa onaatti baateetu bishaan dhabde lafa onaa keessa wanti dhugan hin jiru lafa onaa keessa gaaddisi jala ta'an hin jiru lafa onaa keessa wanti bashannanan bimaayinni muki gaaddisni wanti namatti tolu waan baay'een hin jiru tarii nyaati iyyuu jiraachuu dhiisuu danda'a bineensi lubbuu qabu baay'een iyyuu jiraachuu dhiisuu danda'a yoo bofi jiraate maleessaati bofi nama hedduu yookiin immoo warri baraa keessa jiraachuu danda'an yoo jiraatan malee jechuudha lafa onaa kanatti baate aggaar maaliif lafa onaatti baatii mana keessaa ajuucamtee jireenyatti toluu dinnaan lafa onaatti baate lafa onaatti sabaatu kanammoo bishaan dhabde mucaasheefillee bishaan dhabde gaggabee mucaanshee harkatti yaaddofte gara waaqayyootti gaafa isheen iyyitute waaqayyoo meechi siqee ilaali bishaanni naannoo kee jiraa eegaa galanni waaqayyoof haa ta'u ameen lafa onaa keessa tunu hin jirru waaqayyo gaaf tokko meechi siqee. Mee akkasuma ilaali meexinnooma ishee eegi bishaan ni jiraa nuun jedha yeroo tokko tokko lafa onaa keessatti bishaan ni jiru jennee lafa nuun dhiifnetti immoo dhuguma bishaan ni jira jechuudha bishaanni lafa onaa keessatti argamu yoo abboloota koo akkam mi'a akkam namatti tola attam dheebuu nama baasa maaliif baay'ee dheebonnee arganna sababii ta'eef jechuudha baay'ee nyaati beelaanii nyaatan tokko baay'ee mi'aa miti yoo mi'aawu ta'ellee jechuudha si'a tokkotti haadha tokkotti mucaasheenii maxinoo fuutee laattee fiitu. Nyaati kunii harka keessatti damma ta'a jettee laatteef jedhanii hoolaa re'oota tiksuu fuudhee ka'ee mucaan kunii baataa oole nyaata sana baatee amma damma ta'a jedheetu manni ilaaluuti baay'ee beela'ee gara galgalaa sa'aatiin laanchii laaqanaa darbee gara booda utuma dhufu baay'ee beela'eetu. Mammaan kona goyyoomsite haati kona goyyoomsite jedheetu damma miti wantuun jedhee anoonan nyaadhagaa waan fedhe yoo ta'u jedhee mafuudhe yeroo nafaaniin qabu dhuguma iyyuu damma ta'eera jechuun sababii baay'ee beela'ee fi maxinoodhuma sanatu itti mi'aa jechuudha yeroo tokko tokko wanti nuun eeggannee argannu waaqayyoo biraa baay'ee mi'aa jireenyi baay'ee mi'aa eebbanuufti ta'a jechuudha nutti mi'aa bishaan kan argatte lafa onaa keessatti jechuudha gaara. Mee namoota lafa onaa keessatti darban yookiin immoo namoota waa'ee lafa onaaf waa'ee isaanii macaafa qulqulluu keessatti ka'e tokko tokkoon maqaadha eenani lafa onaa jireenya lafa onaa kanaan maqaadha eenu gabaabsee dubbadha yeroo dheeraanaa sa'u jireenya lafa onaa aggaar kuni lafa onaa keessatti maaltu ishee irratti ta'e lafa onaa keessatti aggaar irratti wanti ta'e beela'uutu ishee irra ga'ee. Dheebochuutu ishee irra ga'ee mucaan ishee dheebochuutu ishee irra ga'ee abdii kutachuutu ishee irra ga'ee bo'ichatu ishee irra ga'ee yaaddootu ishee irra ga'ee wawwaannaatu ishee irra ga'ee abdii kutannaatu ishee irra ga'ee garuu waaqayyoon argite ameen galanni waaqayyoof haa ta'u lafa onaa keessatti utuma boonyu utuma imimmaan dhangalaafannu yeroo nuun waaqayyo jiniin dubbannu yeroo nuun jilbeenfannu yeroo nuun kadhannu yeroo nuun isaa wajjin haasofnu waaqayyoon itti mul'ata galanni gooftaaf haa ta'u waaqayyootu itti mul'ata jechuudha aggaaritti. Waaqayyootu itti mul'ate waaqayyootu itti dubbate ilaa darbannaa eeboo tokko bishaan isirraa fagaatee jira jedhe ergamaa isaan kanaafi gara jiitti siqiiti mucaan keessa hirkatti hin dhufedhe yeroo tokko tokko lafti onaan kun iddoo hojii keenyaa ta'uu danda'a
maatii keenya gidduu ta'uu danda'a, biyya nuun keessa jiraannu ta'uu danda'a, hojjettoota nuun hojjennuuf ta'uu danda'a. Namni inni kaanii karaa garaa garaa keessa darbee dhaqa. Inni kaan Keeniyaa keessatti, inni kaan Sudaan keessatti lafa onaa arguu danda'a. Inni kaan immoo biyya Arabaa dhaqee lafa onaa arguu danda'a. Inni kaan immoo biyya Awurooppaatti dhaqee lafa onaa arga yookiin biyya Ameerikaatti dhufee lafa onaa arga. Lafti onaan kun jira jireenya namaa keessatti yookiin immoo gaa'ela ofii keessatti lafa onaatti ba'u ta'a yookiin immoo tajaajila ofii keessatti lafa onaatti ba'u ta'a. Garuu lafa onaa keessatti akka aggaar goote kanatti gaafa gara waaqayyootti iyyuu anoo du'eera yeroo nuun jennu jechuudha. Anoo waan an qabadhu hin qabu yeroo nuun jennu waaqayyo immoo ila deebiin jira nuun jira jechuudha. Obboloo tokko namoonni akka aggaarii acuucamaa jirtan acuucaa jalaa baqattanii yookiin immoo lafa onaa sinti ta'e jireenyi waan qabdan bishaan dhuddan. Namatti himattan gaafa dhabaa jirtanii waaqayyootti iyyadhaa. Waaqayyo bishaan ni jira jedha. Abdiin kutatinaa waaqayyo isin gargaara. Waaqayyo deebii isiniif qaba. Wanti isin an harkatti du'uuf jedha. Mul'anni koon harkatti du'uuf jedha. Innan miixadhee dahee, innan miixadhee godhadhe mucaan kun harkatti du'uuf jedhattanii yaadduftan. Isinis hin duutanii mucaan keessanis isin harkatti hin du'uu. Waaqayyo mucaa keessaniifis isiniifis mul'ata keessaniif inni isinitti dhaqa. Abdanii godhatan sanaafis deebii qaba waaqayyo. Abdiin jira waaqayyo bira. Kanaaf lafa onaa keessatti waaqayyo wajjin haasa'uu barte jechuudha. Aggaar waaqayyo wajjiniin haasa'uu barte. Nama kan biraan fakkeenya isinii fudhadha. Saba Israa'eliin. Saba Israa'elii gara biyya kakuutti galuu ka'anii gara biyya kakuutti gaafa galuu ka'anii macaafa seera ba'uu hundumasaa dubbisuu dandeessu iddoo tokko duwwaa miti kun. Gara saba biyya Gibxii keessaatii ba'uu ka'an jechuudha. Si'a baay'ee obboloota koo. Yeroo kam lafa onaa keessatti na beektu yeroo jireenya fooyya'aa barbaaduu kaanu yeroo guddina barbaaduu kaanu yeroo tarkaanfachuu kaanu lafa onaa keessa darbina yookiin immoo lafi onaan nu mudata jechuudha. Aggaarii saaraa jalaa baqachuutti kaatee lafa onaa keessa lixxe. Sabni Israa'elii warra Gibxii jalaa fariyoon jalaa baqachuutti ka'ee lafa onaa keessa darbe jechuudha. Isinittan himaan waaqayyo lafa onaa keessa yeroo adeemsisaa ture saba Israa'eliin waan baay'ee barsiise. Akka inni mannaan waaqarraa roobuu danda'u isaan barsiise. Karaa fagoo keessatti amala isaanii bisheesse. Namoota isaan biraa hafuu qaban isaan biraa hambise. Tarii lafa onaa keessa namoonni deemaa jirtan rileeshinshiippii keessan keessatti booyfireendii yookiin geerlifireendii yookiin maatii keessan keessatti yookiin immoo jireenya keessan keessatti wanti garaagaraa deemsi gara kaayyoo tokko bira ga'u, galma bira ga'u, gaa'ila jaarrachuu, mana qabaachuu, waan tokkotti tu deemaa jirtanii kan lafa onaa isinitti ta'e wanta simbiraa hafuu qabu waaqayyo simbiraa hambisaa jira ta'a. Ameen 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 wanta hafuu qabu hambisa. Saba Israa'el biraati warri hafuu qaban hin hafan. Warri deemuu hin qabne, warri duula dhaqu, warri biyya sanatti galuu hin qabne, warri amantii hin qabne hin hafan. Obboloota koo lafa onaa keessatti amantii shaakalla. Obboloota koo lafa onaa keessatti dinqii harka waaqayyoo arguu shaakalla. Sabni Israa'el dinqii shaakalanii ol waaqarraa mannaan bu'uu, mannaa ol waaqarraa, nyaata ol waaqarraa nyaachuu shaakalanii, dubbii waaqayyoo dhaga'uu shaakalanii, Musee jalatti geggeeffamuu shaakalanii, waaqayyoo irraas dubbii dhaga'uu shaakalanii jechuudha. Lafa onaa keessatti waaqayyo akka inni waa gochuu danda'u, dinqii gochuu danda'u baranna jechuudha. Ulfinni waaqayyoof haa ta'u, waaqayyo bu'aa guddaa nuu buusuu kan danda'u baranna jechuudha. Karaa fagoo haa deemnu maleeyyuu achi keessatti waaqayyo nu wajjiniin jira jechuudha. Nama kan biraa kan nuun arginu macaafa Ruut keessatti dubartii Nuwaamiin jedhamtu tokko argina. Nama biyya Beetel, nama biyya Israa'el kuni beelli guddaan biyya Israa'elitti buunaan baqachuu kaate gaa. Sabni Israa'el jira garbummaa baqachuu ka'an, aggaar garbummaa baqachuu kaate. Ruut kun immoo beela baqachuu kaate. Beela gaafa isheen baqachuu kaatu gara biyya ormaatti gadi buute, ijoollee ishee lamaan fudhattee gadi buute, ijoollota dhiiraa lama fudhattee gadi buute, ijoollonni dhiiraa ishee kun dhaqanii biyya ormaatti dubartoota ormaa fuudhanii, dubartoota fuudhanii jireenya isaanumaa jalqabuu fedhu lamaanuu isaaniiyyuu jalaa du'anii jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Lafa onaa keessatti wanta nuun jaallannu nurkaa baduu danda'a. Wanta nuun jaallannu jireenya fooyya'aa barbaadutti, jireenya fooyya'aa barbaadutti waan garaa garaa dhabuu dandeenya ta'a. Faarfannaa Addisuu Waa'imaa ariifattee na deemin kiyyootti dirmitaa seedhu beektu. Ariifattee na deemin kiyyootti dirmitaa wanti baay'een si nyaachuuf riphee si eeggataa rakkinni dhuufee darbaa baqannaan si baasu asumatti siif dhufaa buddeenni si kubsu seedhu jechuudha. Ariifattee na deemin kiyyootti dirmitaa. Nuwaamiin jireenya fooyya'aa barbaadu gadi buute.
sab malifi israel ti beli dufnan bela kana jala pakat milla ko nabasette jireenya kenya fakkatu makun jireenya jolle ethiopia fakkatu jireenya jolle oromo baye fakkatu biye kenya ket dinagden gadibunan economy gadibunan politikan amannan biya bakanne biye gara gara rafacane jirata jiramiti yero to koto ko tumo kazwa barbanu utumo jireenya fo ya barbanu bala rabu dandenya rakine ke sabu dandenya garunun gatwa kayo akkechun abdin jiramayyo yoro kina rabuneyo ijolle she sana laman yoro abdeyo ruti mani nuamina kasmani nafnecho nuamin macafa ruti ngutuma sa dubisa bakonna shenduwa ka bazo biteftin noda nuamin kuni ilmanje laman jaladwani mali jinafti agabato ta she jinafte chuda hada mana jollo ta she ti laman jinafte isan ke sati shento ko orpa fi ruti jeremti isan kun lamani gafa shen abdi kutatte biye israeliti debiu kaatu betaliti debiu kaatu siduka deem nadan nabira debi ajette kana boda wan tokko wan tisini ta udanda unjurette mal jette na nuamini ani kana boda nuamini nan injerina makako marana anjeda haddaye rajette chuda jireenya fo ya barbadu kaate haddofte jireenya fo ya barbadu kaate jolle shedabde jireenya fo ya barbadu kaate isettide dabde dabde mullati shiyarka harce chuda ya obbolo tokko yero tokko tokko dugum wana kazini mudachu danda garu waqayyo amalakeenya bilchesa ofi kenya finne kane yero tokko tokko mo waqayyo yu kaide minun jede galana walakka genye lafa ona walakka genye wamba yo farka gatu dandenya ta wamba yo farka chaasu dandenya ta waqayyo garu shen genne ruti unwamini garabiye shetti debite ruti sibrana fotyo jinin debite rut kuni attetu motitte rumtechu motiterumte qarmi bu ke sada barse waqayyo lafa ona ke sada barse qarmi bu ke sada barse hada mana moti tatechu tasuma sibrana fujette demtechu nuamini visinderbe nuamini si baye ka bajamte rutisimo hada mana moti tatechu akakayyu boaziterumte boaskuni boaz yechuni abba isse yechuni mo abba daud yechuni daud mo abba salomon hiddada lota gofta Jesus Christos ke segalte chuda rutkun lafa ona ke sinda barse waqayyo ebba gudda brani singa akasittin nuqanu nille kanavi jabanne ha ade munujechun barbaade nama kan bram makasini kase elias machafa motota ke seru bifta wa elias dubisu dendesu elias kuni gafanni bakate gafanni ka'u kana boda du'atu jira kana boda abdini jira de gafanni bakate ka waqayyo lafa ona ke setiti kai nyandu dugi tinjede kase nyachise obase tu lafa fago ademi setu amma gara waqayyo tolbe chuda lafa ona ke sedeme tu gara waqayyo tolbe lafa ona ke sedarbine iddot waqayyo jinin dubannu ke nyobolo takko lafa ona ke setiru sukkumamne iddot waqayyo tolnu basu bragenya chuda akasumatina gofta Jesus Christos in leyo machafa kakuhara ke zeftani Matthews bokona furwa ke tribiftan gafani setan ankorami argina lafa ona tisabase setanni gara isa qorechuda gafi gara isa gafatechuda lafiyonani donu nit qoramnu donu nit gafi gafatamnu garu ayyanni waqayyonu wajininjira humni waqayyonu wajininjira sababite efi waqayyonu mosisa lafona kana kete debinnu kenamechuda eliasif maltu kename bisint fakkate mulatatu kename waqayyo daqi kana godi daqi sana godi akasittin sabaka jenshita akasittin sabaf buabufta jere gofta yesus immo achitti qorame ilalamechuda seitanam moetu darbe jechuda lafona ke satti ya bolotako jireenyi ke sallafona sent fakkachu dandaar nanon ke sango ga sent fakkachu dandaa bishan injiru sent fakkachu dandaa abdin injiru sent fakkachu dandaa mulata kongate jechu dandesuta tajajila kongate jechu dandesuta gaila kongate jechu dandesuta qabeenya kongate jechu dandesuta momayyu inkabu jechu dandesuta waqayyo garu lakki wasi barsi sen ke sasi dabarsa ebba buranan siga ajeda akkasitila ka waqayyo jeta ture afaan warra Greekitti eremu jedama lafti onaan kun eremu jechuuni lafa onaa lafa gogaa barren land jechuudha iddoomti tokko yoolle keessan jirachuudha eremu jecha jedhu kanarraa hermit warra dhamtu dhufa hermit jechuuni namoota lafa onaa keessa jiraataniidha fakkeenyaafi Yohaannis cuuphaa yoo yaadattu ta'e lafa onaa keessa deddeebi'aa ture namni lafa onaa keessa deddeebi'u kuni waaqayyo wajiniin walitti dhiyoo jechuudha hin sooma hin sagada afuura qulqulluu dhaggeeffata waaqayyo wajiniin dubbata kanaafi waaqayyo maalitti hime jechuudha Yohaannis cuuphaatti akka gooftaa Yesuus Kiristoos dhufaa jiru itti hime jechuudha mul'ata barootaa kenneef jechuudha
mul'ata baroota kenneef. Yeroo moggaatti baanu, yeroo qofaatti baanu, isolated jedhan afaan Ingiliffaan. When you are isolated, namni tokko yoo gaafanne isin jiraachuu dhiisu, waaqayyo jiniin naasutu taanaan waaqayyo mul'ata barootaas ni kenna. Yohaannis Cuuphaan kuni lafa onaa keessa deddeebi'aa ture jechuudha. Damma nyaataa ture, nyaata namoonni nyaatan miti, nyaata kabiraa, nyaata bosona keessa jiru nyaataa ture jechuudha. Waaqayyo garuu mul'ata isaa kenna, waaqayyo garuu sagalee isaa kenna jechuudha. Kanaaf obboloota koo warri lafa onaa keessa jiraatan hermit namoonni jedhamanii waaqayyo biraa waan baay'ee dhaga'u jechuudha. Waan baay'ee dhaga'u. Meesa kaanni isaati amantii musliimaa keessatti fudhatan illee amantii islaamaa keessatti fudhatanii Mahammadii moggaatti ba'eetu holqa dhagaa keessattiti holqa keessattiti quraan irratti bu'eedha jechuudha. Inni waan biraadha. Isa deeggaruu mormoo kosmiitii amantii namaati. Inni garuu lafa onaatti moggaatti ba'uun kun waan baay'ee fida jechuudha. Amantii keenya keessatti akka kana Eliyaasiin yeroo isin kaasee ture dhagaa keessatti achi ba'eetu qofaatti waaqayyochitti itti dubbate. Musee yoo fudhatanii achi ba'ee gaara irratti qofaatti waaqayyochitti dubbate jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos yoo fudhatanii halkan 40 guyyaa 40 qorame ilaalame soome jechuudha. Eliyaas akka kana halkan 40 guyyaa 40 deeme jechuudha. Musee yoo ilaaltan halkan 40 guyyaa 40 akka kana dhaqee gaara waaqayyoo irratti ture jechuudha. Kanaafi lafti onaan iddoo itti waaqayyoo nu barsiisudha jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo nan gara biyya Ameerikaa dhufe nama tokko iyyuu naannoo mana barumsaanii beekuutti mana barumsaatti barachaa jiru kanaa hin beekun ture. Nama hin beekun qabu tokko iyyuu. Garuu yeroo nan gara biyya kanaa dhufu namni biyya kootii tokko addana jira ture. Nama sana ajjii wal barree lafa nattaa agarsiise. Isa booda amma barataa taatanii biyya kana keessa hojii hojjechuu hin dandeessanii hojii hojjechuu hin danda'u jechuudha. Kanaafi galii wantiin biyya kana keessa deddeebi'u iyyuu hin qabu. Garuu akkasumatti amantiidhaan namoota garaagaraa waldoota garaagaraa jiru wal baruun jalqabe isa booda waldaa tokkon argadhe biyyan akka lafa onaatti ilaalee dhufe namuun jiru danedha ilaalee dhufe kana keessatti fira baay'een argadhe jechuudha. Faranjoota baay'ee fira baay'een argadhe nama hojiniin haasa'u nama hojiniin kadhadhu nama hojiniin wangeela qayyabadhu nama baay'een argadhe jechuudha. Sana duwwaayyuu immoo miti namoota na gargaaran baay'een argadhe jechuudha. Yeroo mul'ata kosaanii qoodu yeroo biyyatti waan akkasiin hojjechuu barbaada dargaggoota biyyaaf waan akkasii gochuun barbaadaroon jedhu jabaadhu malee jedhanii namoota na gargaaran jechuudha. Yaa obboloota koo isa jireenya isin akka lafa onaatti ilaaltaniitti adeemaa jirtan kana keessatti waaqayyo jabina eebba isinii fidee dhufa. Eebba iyyuu isin godha lafa onaa keessa isin dabarse waaqayyo. Jireenyi kun lafa onaadha an abdiin qabu tasumaa jettanii yaaddaina tasumaan jedhinaa tasan jedhinaa waaqayyo tasa isin hin dhiisu. Tasa nan dhiisu waaqayyoodha malee tasa abdiin qabuun hin jedhina tasa nan gataman jedhina tasa falan qabuun jedhina waaqayyo lafa onaa keessa nu dabarseetu jireenyatti nu baasa eebbatti nu baasa lafti onaan iddootti mul'ati waaqayyo nu dhufuudha lafti onaan iddootti waaqayyo jiniin haasofnuudha lafti onaan iddootti waaqayyo amala keenya haaressuudha lafti onaan iddootti waaqayyo wanta nurraa gubachuu qabu nurraa gubuudha lafti onaan iddootti waaqayyo wanta nu biraa hambisuu qabu arraba keenya lafanitti geddeeru amala keenya lafanitti geddeeru ilaalcha keenya lafanitti geddeeru deemsa keenya lafanitti geddeeru hiriyoota tokko tokko lafanitti nu biraa hambisu jechuudha. Ameen waaqayyo yoonni lafa onaatti si baasee jira ta'e waa malee miti cal jettee qoramaan jira qorumsi koo kun hin dhumu jettee isa duwwaa yaadda'u miti waaqayyo qorumsa kee keessa si dabarsa waaqayyo yeroo kana hin dabarsa yeroo muddamaa yeroo yaaddoo yeroo gaaffii yeroo cinqamuu kana hin dabarsa kana dabarsu duwwaammoo miti waaqayyo waammoo si barsiisa kottaa waan tokkoon isinitti maa yeroo lafa onaa keessa jirtanii. Yeroo biyya ormaa jirtanii yeroo namaaf ergamtanii yeroo namni dalga isin ilaalu yeroo namni isin ifatu yeroo namni isinitti tufu obsa baradhaa yeroo sana waaqayyoon dhaggeeffachuu baradhaa yeroo sana ayyaana kadhadhaa yeroo sana gara waaqayyoo goruu baradhaa galanni gooftaaf haa ta'u hafuura qulqulluu kadhadhaa maal na barsiisaa jirta waaqayyo jedha maal natti dubbataa jirta taddeena keessatti maal gochuu as na keessee maal natti dubbataa jirta jedha. Wanta waaqayyo isin barsiisuu barbaade of hin dabarsina lafa onaa keessa yeroo jirru kottaa of hin dabarsinu kottaa gurra keenya banannaa gara furuu qulqulluutti kottaa gara sagalee waaqayyootti gurra keenya banannaati galanni waaqayyoof haa ta'u waaqni aggaariin gargaarisi gargaarasiinis waaqni saba israa'eliin gargaarisiinis gargaara waaqni ruutiin gargaare waaqni nuwaamiiniin gargaarisiinis gargaara waaqni eliyaasiin gargaarisiinis gargaara galanni waaqayyoof haa ta'u gaafa qofaatti baanu gaafa namni nuu dhibu waaqayyo nuuf jira.
gaafa sanatti Waaqayyo isa yaada keenya distraakti godhu, isa distraakti yeroo jedhu, isa immoo yeroo nu dhoowwatu isa asitti bubuunee kanatti bubuunee sanatti bubuunee yeroo nu cinqabnuti Waaqayyo wantoota kana hundumaa naannoo keenya jim godhee cufeetu anaaf si duwwaatu jira jedha. Anaaf si duwwaadha amma maatiin keessi bira hin jiran naajinaasa jedhachuudha Waaqayyo. Obboleessi keessi bira hin jiru naajinaasa jedha. Yoo ti boyfriendii kee gooftaa godhattee baay'ee jaallattee jirta ta'e Waaqayyo boyfriendii kee kana dhiisimee anaajin yeroo qabaadhu siin jechuu barbaada. Yoo ti girlfriendii kee baay'ee jaallattee iddoo Waaqayyo buusuuf deemaa jirta ta'e Waaqayyo girlfriendii kee sana si biraa fuudheetu mee anaajin yeroo qabaadhu jedha. Yoo ti baay'ee hojii keetti qabamtee hojii koo naawwa hojii koo gooftaa kootettee hojii kee dukka fidda ta'e Waaqayyo hojii sana si jalaa butee anaajin yeroo qabaadhu meedha. Wanti iddoo Waaqayyo bu'u kamiyyuu waaqa tolfamaadha obboloota ko. Wanti iddoo Waaqayyo bu'u barbaadu wanti taayitaa Waaqayyo qabachuu barbaadu jireenya keenya keessatti iddoodhaa ka'utu sarara jiraata Waaqayyo wantoota sana nu biraa jim godhee cufeetu maalani sagalee reediyoo sagalee xaabiyaa sagalee faarfannaa sagalee sirbaa sagalee whatever nu jeequ nu biraa jim godhee cufeetu Lafa Onaa keessatti anaaf si duwwaadheedha. Tarii seexanni isin qoruu danda'a ta'a tarii karaa namaa qoramuu dandeessu ta'a garuu Waaqayyo keessa nu dabarsa jechuudha ulfinni Waaqayyoof haa ta'u ingaa arraaf nu ga'a sagalee Waaqayyo asuma irratti ni qabamsanii Waaqayyoon kadhadha. Waaqayyo galanni siif haa ta'u yeroo kana waan nuuf laatteef maqaan kee haa ulfaatu obboloota koo sagalee Waaqayyo karaa kanaa dhaggeeffataa jiraniif galanni siif haa ta'u waa'ee koof galanni siif haa ta'u waan natti dubbatteef galanni siif haa ta'u waan obboloota kootti dubbatteef galanni siif haa ta'u namoota addeena keessa jiranitti waan dubbatteef galanni siif haa ta'u amma yaa Waaqayyo jireenya koosittan kenna jireenya obboloota koosittan kenna galgala keenya sitti ilaanna kaayyoo keenya sitti ilaanna maqaa Yesuus nu gargaare nu wajjiniin hin ta'e namoota addeena keessatti Lafa Onaa keessa darbaa jiran jireenyi isaanii Lafa Onaatti ta'e hojiin isaanii Lafa Onaatti ta'e biyya isaan keessa jiran Lafa Onaatti ta'e maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos natti isaan gargaare maqaa Yesuus Kiristoos natti isaan gargaare wajjiniin hin ta'e humna laadhuuf jabina laadhuuf waa isaan barsiisi isaanitti dubbadhu karaa isaan agarsiisi Lafa Onaa keessatti isaan hin dhiisin akkasitti isaan hin gatin yaa Waaqayyo gooftaa. Galanni siif haa ta'u waan gara isaanii gortuuf galanni siif haa ta'u waan isaanitti dubbattuuf maqaan kee haa ulfaatu waan isaan gorsituuf maqaan kee lolaa jedhu obboloonni koo jireenyi isaanii geeddarame sagalee kanaan jajjabaatanii dhuga ba'umsa waan himaniif maqaan kee haa ulfaatu yeroo nuun mana kana keessatti qabnu waaqeffannaa kana keessatti qabnu hundumaa isaarratti ati argami maqaa ilma kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Obboloota koo Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu ammas irra deebi'ee eebbifamaan isiniin jedha mana kana keessatti affeeramu koof guddaan Waaqayyootti gammada warra naaf affeertanis Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu yeroon koo immoo baay'ee biiziidha guutummaa guutuutti dheeressee waan inni haasa'inii fi dhiifama naa godha daqiiqaa 25 naasa'ee daqiiqaa 25 xinnoo miti nu ga'a yoo sirriitti dhaggeeffanneef jechuudha dheerateef miti. Isuma kana keessatti Waaqayyo waan barsiisee dhedheen yaada yoo barbaadde na arguu yoo barbaaddanii fi peejii koo Asefa Melka Wakjira jedhu laayikii godhaa achirratti waan garaagaraa nan barreessa achirraa dubbisuu dandeessu yoon immoo meeseejii keessan sirriitti isiniin deebisu ta'e immoo natti hin gaddinaa gaa waan baay'een hojjedha sababiin ta'eefi. Akkasumas immoo YouTube irratti Asefa Wakjira jettanii YouTube koo subscribe yoo gootanii faarfannaa guyya guyyaan yoo ta'uu baatellee torbeetti yeroo tokko yeroo lama upload nan godha. Kanaaf faarfannaa afaan Oromoo irraa argattanii dhaggeeffattu jechuudha. Naa kadhadha anillee isiniin kadhadha Waaqayyo isin haa eebbisu Waaqayyo Lafa Onaa keessatti nu wajjin ta'a Waaqayyo Lafa Onaa keessa nu dabarsa Waaqayyo Lafa Onaa keessatti waan nu barsiisa jabaadha Waaqayyo isin haa eebbisu hojii keessa na eebbisu galgala keessa na eebbisu. Gaa'ilaa keessa na eebbisu gaa'ilaa eebbifamaa isiniif haa kennu karaa hundumaa eebbifamaa jabaadhaa nagaa Waaqayyoon tura kun Asefa Melka Wakjiraati nagaatti.